Shabaka jirtan hordoftoota Prime Media Oduu Prime Media irraa qabannee dhiyaanneerra. Turtii keenyanis oduu madda biyya keessaa fi biyya alaa irraa arganne gara keessanitti kan qaqqabsiisu ta'a. Oduu kana asirratti immoo Darajaa Addunyaa faana tura hangafoota dursuu hin jalqabna nu faana tura. Ministeerri Muummee Itoophiyaa Dr. Abiyyi Ahmad fi Pirezidaantiin Turkiyyee Rasiib Taayib Erdoohaan bilbilaan waliin mari'atan. Dhaabbileen daldala seeraan alaan gatii dabalan 3,515 saamsamuu ministeerri daldalaa fi walitti hidhamiinsa naannawaa beeksise. Biyya alaarraa waraanni Yukireen Raashiyaa seenaa jiraachuu pirezidaantiin Yukireen Vilaarmiin Zeleenskiin ibsan. Gara oduu jalqabaatti yommuu dabarru. Ministeerri Muummee Itoophiyaa Dr. Abiyyi Ahmad fi Pirezidaantiin Turkiyyee Rasiib Taayib Erdoohaan bilbilaan marii taasisan. Dureewwan biyyoota lameenii kunneen marii isaaniitiin dhimmoota waloo keessatti walitti daldala dachaan dabaluu akka ta'e simaniiru. Hariiroo daldala biyyoota lameenii caalmaatti cimsuuf dhimmoota dandeessan irratti mari'achuu isaanii Muummee Ministeeraa Dr. Abiyyi Ahmad fuula miidiyaa hawaasummaa isaanii irratti ibsaniiru. Garaagartee Itoophiyaa fi Somaaliyaa gidduu jiru haala mariin hiikuuf tattaanfii Pirezidaantii Erdoohaan taasisanis dinqisiifataniiru. Kana malees walitti hidhamiinsa naannawaa cimsuu irratti kaleessa waliin dubbachuu isaanii odeeffannoon waajjira ministeera muummee irraa arganne ni mul'isa. Hoggantoonni garaagaraa injifannoo atileet Tigist Asaffaan galmeessitee hordofee ergaa bakka gammadanii dabarsan. Hoggantoonni mootummaa olaanoon injifannoo atileet Tigist Asaffaan maaraatoonii olompiikii Paaris 33 irratti galmeessitee hordofuun ergaa bakka gammadanii dabarsaniiru. Kantiibaa magaalaa Finfinnee Aadde Adaanech Abeebee dorgommii olompiikii 33 Faransaay Paarisitti gaggeeffameen maaraatoonii dubartootaatiin atileet Tigist Asaffaatiin meedaaliyaa meetii 3ffaan Itoophiyaaf argamsiisuu ishee bakka gammadan jedhaniiru. Pirezidaantii itti aanaan paartii badhaadhinaa obbo Adam Faaraanis ergaa baga gammadanii dabarsaniiru. Ministeerri daldalaa fi walitti hidhamiinsa naannawaa Dr. Kaasaan Goofee fi ministeerri tajaajila koominikeeshinii mootummaa Dr. Laggasa Tulluun ergaa baga gammadanii dabarsanii jiru. Guyyaa kaleessaa qofa dhaabbileen daldala seeraan alaan gatii dabalan 3,515 saamsamuu isaanii ministeerri daldalaa fi walitti hidhamiinsa naannawaa beeksise. Miseensonni koree waloo farra daldala seeraan alaa fi to'annoo gabaa dhaabbilee daldala biyyaalessaa waliin ta'uun daballi seeraan alaa ilaalchisee hojiiwwan tokko tokkoon naannootti hojjetamaa jiru guyyoota 12 bal'inaan gamaggamneera jedhan ministeera daldalaa fi walitti hidhamiinsa naannawaa Dr. Kaasaan Goofeen. Bu'uuruma kanaan dhaabbileen seeraan ala gatii dabalan 3,515 yoo saamsaman daldaltoota 38 irratti adabbiin hidhaa murtaa'u himaniiru. Dhaabbileen daldala oomisha dhoksan 2,095 cufamuu fi daldaltoota 212 irratti adabbiin hidhaa murtaa'u seeramaniiru. Walumaa galatti hanga har'aatti dhaabbileen daldala seera cabsuun isaanii mirkanaa'ee saamsaman keessaa dhaabbileen 1,024 fi 386 bu'uura seeraatiin hojjechuuf erga walii galamanii booda banamus hojii eegalaniiru. Hojiin to'annoo fi hordoffii meeshaalee ijaarsaa ilaalchisee dhaabbileen daldala simintoo 59, sibiilaa 9 fi qorqoorroo 10 seeraan ala gatii kan dabalan saamsamuu isaanii odeeffannoo ministeericha irraa arganne ni mul'isa. Korporeeshiniin manneen federaalaa lammiilee godina Goofaatti lafa sikii gaateen buqqaaniif birrii miiliyoona 5 deeggare. Itti aanaan hojii raawwachiisaa korporeeshinichaa obbo Haayilabiraan Zeenaa bakkatti argamuun deeggarsicha kennaniiru. Obbo Haayilabiraan Zeenaa wayitaa kana hooggantoonni fi hojjettoonni korporeeshinichaa balaa battala lammii keenyarra gahetti gadduu isaan ibsaniiru. Korporeeshinichi lammiilee sababa balaawwan uumamaa fi namtolcheen guutuu biyyattiitti mudatan miidhamaan deeggarsa taasisu turuusaa yaadachiisanii waggaa 6 qofatti itti gaafatamummaa hawaasaa baachuuf deeggarsa taasise biiliyoona walakkaa caalus dubbataniiru. Bulchaan godina Goofaa Injiinar Daagumaawii Ayyala gama isaaniin deeggarsi korporeeshinii manneen federaalaa kennameef galateeffachuun deeggarsichi hojii deebisanii dhaabuuf hojjetamu ni deeggaras jedhaniiru. Deeggarsi maallaqa korporeeshinii taasisee hojii deebisanii dhaabuuf hojjetamuuf deeggarsa guddaa akka ta'e odeeffannoon korporeeshinichaa arganne ni mul'isa.
Nano Gambilati, Bala Lula Mutin, Giratoni, Kumikuja, Olke, Fika, Venya Sandra Buku, Hogan, Sodabala, Nanicha, Big Sim. Nanichati, Anale, Afrocasati, Gandota, Anale, Gogo, Lare, Jorifi, Wantawa, Kesati, Argamiti, Bala Lula Mudachu, Hoganan, Tajaji, Hogan, Sodabala, Nano Gambilla, Bo, Gatable, Moon, Ifsaniru. Kananis Giratoni, Kumukuja, Fika, Venya Sandra Buku, Ragan Communication, Nanichar Argane, Nimulisa. Ikar dufta prime media ra Oduu ngara kisan ka kawajiru amas akumati hufeti kanjiru amammo Oduu madina la rarganeti da barra amas nufana thura. Warani Ukraine, Russia, Senajra, Chu President in Ukraine, Vladimir Zelensky, Nipson. Lulton, Ukraine, Lita, Russia, Danga, Bulchinsa, Kursi, Kirati, Waranaga, Gisajra, Chusimaniru. Ukraine, Kuptata, Derby, Halila, Tasayagalu, Vladimir Zelensky, Niraniru. Kilometra, Kudan, Danga, Russia, Kesa Senu, BBC, Gabaseram. Kanordofes, Russian, Magala, Gudu, Ukraine, KVV, Bulchinsa, Bureau, Drone, Fi, Misaili, Halila, Rawachu, Angaun, Nanoa, Ipsan, Rijachunk, and Gabase, BBC. President Tiantun America Kamala Harris Halila Kalinsa Israel Gaza Retra Watame Lubuna Mota Naga Derbuf Balali Fatan Gamula Mille Philistim Kesandra Bukafaman Kesati Ahatan Kesana no Namota Turbatama Ola Jifamusani Director Hospital Toko BBC Timera Kamala Harris Lamille Naga Amas Baya Jifamajrachu Kanipsanoto Yadaweta Hawasa Kennedy Bisanid against Sufu Legal Te Bojum Tota Fidu Gaza Dabu Akatas Famur Debu Amichadi Susan in Yadatama Dubiman Warana Israel Maniba Rumsa Altabin Akat Abbat Warana Hamasifi Jihaditi Warana Islama Suchirati Juru Tajajila Ture Pantefi Tarkamfi Furachu Ifseram Sagantav Dula Filano Arizona Funkis Kesiti Gagif Amiratikan Dubatan Kamala Harris Israel Hamas in Hurdufun Dadesi Garuna Muta Nagarati Minta Gagesu in Kabjaliru Halila Klinsa Sambatadarbe Israel Rawatin Hunuta Waralit Afi Nanotin Kaikama Kantroyoto Masarin Gameshitin Israel Tukasa Abu Yokan Warana Gaza Tumuru Fedin Kabdu Jetters Chunkanga base BBC. Igar dufta prime media ra Oduu sahna fijne gar kisinti ka kabsi saturi sanu makana kantrali Oduu kana sinti mundo rejadinya simfana turi ra Oduu fano weita ofi debalata kara fula media hawasa prime media kara Facebook iyo TV Telegram iyo akasuma TikTok ra nar kechulan disani kopilen prime media fan etofani sawolin turti gari.